Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota Ummu Bilaal. Har'a mana Ummu Bilaaltiin argamna. Ummu Bilaalii fi Hadiyyaa Show akkasumas immoo ani Abidii Tubiin jedhama. Gaafiif deebii osoo hin taane namni carraa fuudheeti carraa isaatiin waan gaafatamee deebisa. Hamma dhumaatti nu hordofaan affeerraa keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta hordoftootaa fi kabajamtoota Ummu Bilaal? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Ummu Bilaal. Ummu Bilaal like, share, subscribe gochuudhaan cinaa dhaabbadhaa. Ani Adiyyaa Show. I am Abidii Tube. Carraan fuuna amma. Oromoo baritti. Ana Abidii jedhe. Okay. Fuudha. Bilaalillee fuudhuuf ta'a. Bilaalillee fuudhuuf. Narraa fudhaa lama keessa. Yalla Bilaal fudhadhatillee. Sirraa qabe qabe bal. Kaay gaadhamza haadha Bilaal. Anaa miti adda. Tara tara. Tara fudhatanii qabu. Waa. As kenni Bilaaliin. Bilaaliin akka kennaa. Seera eegaa seera eegaa. Bilaaliin fuudhee. Seera eegaa hordoftoonni kee akka. Akkanatti aarree. Maatii kee keessaa eenyuun jaallattaa? Akkana jedha gaaffiin isaa. Maatii kee keessaa eenyuun jaallattaa? Sirriitti gadi fageenyaan. Maatii kiyya keessaati eenyuun iyyuu ani hin jibbu hin qabu. Irra guddaa ummaa tiyyaaf abbee tiyyan jaalladha. Very good. Haadhumaa fi abbaadha kan jaalatamu miti. Kan jaalatamu haadhumaa fi abbaadha. Amma fakkeenya Bilaal anaaf haadha sirriitti jaalata jennee abdannaa gara fuula duraatti garuu an akka jaalatu barbaada. Inni sirriitti akka ana jaalatu barbaada. Taraan nagahee jira. Anoo haati deetti sun. Haatillee. Akka gaarii deebiftee garuu ati. Gaafii xiqqaa si gahe gaafii baay'ee nama dhimne si gahe. Wallaahi. Gaafii bareeda si gahe. Barattoota waliin baratte keessa. Qabi qabi qabaa kee qabi qabaa kee qabi qeerroo qabi qeerroo. Hin qabe akkam. Barattoota waliin baratte keessaa kan Gaarii nyaatu. Garaa si nyaatu jedha. Kan garaa si nyaatu jira maaliif garaa si nyaata jedha. Barattoota waliin baratte keessaa kan garaa sirra nyaatu jira maaliif garaa si nyaata? Namni an barate Gadi waliin barate. fageessi gadi fageessi qoti himi. Wallahi gaafiin kuni dhugumatti waa baay'ee na yaadachiise duuba deebi'e. Tizita. Ani barattoota waliin baradhe keessaa Saree rakkate. sirriitti namni garaa na nyaatu nama tokko jira. Mucayyoo takka jira. Mucayyoo san sababni isiin garaa na nyaattuufis maatiin isii baay'ee nama harka qalleessa turani. Isiin garuu baay'ee takka cimtuudha. Cimtuu dhugaati. Yoo waliin barannu isiin sadarkaa qabachaa deemti. Na gola afuriitti jechuudha. Simisteera tokkoffaa maal taate seetan? Qabxii lammaffaa baatee duraan tokkoffaa ba'aa dhuftee lammaffaa baatee bootteeti. Lammaffaa baatee boottee sossobnee namni hundi kadhatee giddiidhaan cal'ifte. Tokkoffaa baastanii. Giddiidhaan kadhannee cal'iftee sana booda simisteera lammaffaa baatee maaf lammaffaa bahee dhaabbootti. Tokkoffaa malee. Tokkoffaa malee maaf lammaffaa bahee bootti beekadha. Gobaas. Inna sana booda gara simisteera lammaffaa ammoo tokkoffaa baatee akka gaariitti badhaasallee fudhattee kanaafin akka gaariitti isii san yaadadhaa badhaasa manni barumsaa namaa qopheessuun jira miree hamileedhaaf isa san fudhattee kanaaf akka gaariitti mucayyoo sanii yaadadhaan isiniin jedha baay'ee garaana nyaattisii. Duuba deemnee olaallee waa baay'ee yaadanna garuu amma akkasuma irratti hin dhaaba sila waa baay'ee isin dubbachuu danda'a. Mucayyoon sun immoo isin ajaa'ibu kutaa shanaffaa gaafa gara kutaa shanaffaa dhuftu xiqqoo isii harka qal'attee maatii waan hin jenneef waan dabtara uumamaa kanallee xiqqoo dhabdee hin gargaarree akka dhuftee barattullee mana barumsaallee jedhee barattoonni waan akkasii yaada dhiyeessanii turanii kanaaf baay'ee garaa na nyaatiin jechuu barbaada. Galatooma. Karaanti yaada. Namatti nagaa yaa Rabbi. Uumaan deebisee dandana haadha koo. Du'aa godhadhu. Kuduraa keessaa Maal jaallata? Kam jaallata? Burtukaana moo? Loomii moo? Muuzii moo? Osoo arga qophore akkam. Baay'ee kan jaallattu dhufee biyya barisiidha. Garuu afaan Arabaatiin hin beekaa afaan Oromootiin hin beeku waan. Kuuk jedhi kookiidha biyyatti. Maal jedhama Arabiif masaniinu? Arabiffaan faroollaa jedhama. Faroollaa sirriitti jaaladha. Firaafireedha? Intina Diimtuu sadii. Goraa jaalladha. Waan dhugamuu miti waan akkas gaafadhe. Isuma Kuduraadha. Kuduraan Innis kuduraadha. Kudurumaadha. Afaan Ittuma Oromoo qabee garuu galee. beeku. Eessatti argama garuu? Goraadha. Asuma keessa argama. Faraawulaan beektu? Faroolaan kan dhugamuun beeka. Faroolaa jedhamee waan. Faraawulaa sana ija isaa achirra ilaaleetu suura isaa. Xixiqqishoo yeroo takkiintu jira. Ajaa'iba. Hordoftootaa fi Biyya nyaataa kabajamtoota turte moo? Biyya nyaataa turte moo? asuma mana arabaatti nyaatama. Biyyatti immoo qoraattiidha. Mukti isaa qoraattiidha. Yoo ati keessa deemte uffata keessa qabata harka si waraana ofii immoo goraan kun hin diimata. Goraan beekaa. Gorumaadha asitti Haaginaa jedhama faraawulaan. bara hin beekan. Haaginaa jedhama nu gara keessa deemnee. Okay. Jaldeessa nyaata biyya kana. Oduun baay'isina Okay. kataraan kiyyaama. Asirra namni faroollaa jaalatan kottan wajjin hin nyaattanii. Ani marti faroolaa jaalata. Bilaalo. Eenyu? Isiidha tara. Asiyata. Maal jedha kun abbaan seeraa yeroo maal taphatuuf Abbaan seeraa taphachiisuuf dirree yoo seenu maal qabatee dirree seenaa tapha kubbaa miilaati. Tapha kubbaa miilaa fiishkaa Takka kan ittiin qayyii bicaa daalacha kan laatu kaardii jechuudha. Sa deebee daqiiqaa sa'aatii qabatee uffata saffatee. Uffata dirqama. Maal sirriidha fiishkaa qabataa Fiishkaan qabata. kaardii malkii sadii bicaa daalacha diimaa nama balleessaa guddaa qabate qayyii itti qabee hin baasu. Fiishkaa qabata. Fiishkaa eeywaa Kaardii gosa sadiin qabata. eeywaa Ishi sa'aatii harkatti qorata. sa'aatiin godhata karaa laata jechuudha. Fixee? Madri. Dhiira qabu. Laa itti yaadiite jechuun fixe yoo itti amante akkasi dhaggeeffattoonni keenya waan hafe yoo jiraate. Kan ittiin akkana godhatu akka alaabaa wayii kan qabatu mukatti akkana hin jira mukti dheertuu. Suni abbaa sararaati. Abbaa seeraa kan qixxee keessa fiigee taphachiisu sana. Eeyywa kalaa Inni yeroo dirree seenu maal qabatee dirree Kun seenaa? gaaffiin kun si ilaallataati si dhiiraami. Heera miira kee karaa saraffisi. Bilaalii rafe wallaahi. Bilaal yuutuuba keessa rafuu jira waan jettu amma. Osuma isin bashannansiisu rafe Bilaal. Kan nambiftee jira dhaggeeffattoonni Si keenya ilaallataa kun koo dhiira ilaallataa bara. dhaggeeffattoonni keenya kan gaafatamte siidha carraan si ga'e waan ta'eef kan sirraa ta'e waan tokko ta'uu danda'a. Garuu san abbaan seeraa dirree yeroo gas seenu wanni inni qabatee dirree seenu akkuma ati ibsite kana ta'e wanni irraa hambifte kubbaa. Kubbaa taphattoota qabata. Kubbaa qabate kubbaa fidee achi kaayee ka'eeti achi dhaabata inni. Kana dhaggeeffattoonni komantii irratti akka gaarii deebisuu dandeessu amma carraan anagaa kadi qaalee fudhamee Yoo isuma barreesse wanta gaarii isumatti beeka. Xiqqaas guddaan isuma beeka. Akukkutees isuma. Otuma nama bashannansiisu rafe nu jalaa. Wallaahi xiqqaa fudhadhee. Shamarran liivii waraabdu keessaa eenyuun jibbitaa? Osoo ana ga'e maal Osoo qaba? ana ga'e maaluma ta'a? Lamaan qaba moo akkamisa? Sadiin qaba. Hedduu. Tarreessi kaa hayi. Osoo Nu ana gaafattee ga'e tarreessi kaa. kunummaan maal qaba? Naa dabarsa. Naa dabarsa na si deebisa. Yalla yalla. Ka biraa fudhatta naa dabarsiisa. Ani yeroo waan kana yaadadhu sooshaal miidiyaa jibbaa jechuun feesbuuk iyyuu hin jibba dhugaan isiniin jedhee. Yuutuuba illee jibbita. Yeroo waan kana yaadadhu. Ani baay'inaan kan jibbu sirriitti namni jibbisiisu. Shamarran garuu dhiifama illee naa godha. Wanni intala san takkittii san daawwa. Takka. Akka ajaa'ibaatti jibbaa takkittii san daawwa tana walaa. Maaliifi waan hundaaf jibbaa takkittii san daawwa sirriitti jibba. Isinis nama jibbitanii itti dabaladhaa asuma jalaa kana sidii. Lakkisimaatti ibsaa kun Ani sima takkittii gaafatame. san daawwa jibbeen jira akka ga'eetti takkittii san daawwa Bilaaluun jibba. deebisa. Bilillee haadha jifaarsan inumaayyuu baay'een jibba. Ishee si Jifaar abbaa jifaar. Bilillee haadha jifaarsa. Bilillee intala abbaa jifaarii bilillee haadha jifaarii jedhee wajjin Bilillee intala baawwataa. abbaa jifaarii bara. Akkasii haati jifaaris niitiin abbaa jifaaree shuucha. Shamarran qofaa garuu. Nasiiba amma Muniiraan jibba mallee maqaa namaa dha'uuf astagfirullah garuu ramadaan hin jira. Maqaa namaa maal dhoosistesa? Ma maqaan Dhiirallee itti siima. kun kan haadha muraati. Kan haadha haadha muraati haadha biraati kun carraa sii balaa jira. Maqaan 90 akkamis? Maaluma jedha. Eebba haadha muraati maqaa hedduudha. Yeroo bilbila kee fuute aappii kam seenuu jaalattaa jedha. Gaaffii bareedaadha. Allee osoo ana taate yoo. Waa. Yeroo bilbila kiyya fuudhee jedhu yeroo hundaa yuutuubii bana dhaqee. Wallahi. Wallahi yuutuubii seenuu jaalladha. Feesbuuka jedha. Namni martuu awwaala gara garaa qaba. Jalqaba yuutuubii banaa. Ana osoo taate. Yuutuubii banaa irraa aansee iimoo ilaala. Dhaqee iimoo kan jala waan ta'eef. Yaadni feesbuuka akkana oolchuuf jiru jalaala. Iimoo kan jala waan ta'eef bara. Achiin booda? Achiin booda. Baga si dhagaye garuu jala jala jechuu keeti. Achiin booda feesbuuka seena. Akirarra jechuudha. Kan jalqaba seenamu akira seentaati. Eegaa. Anummoo osoo na taate wallahi Mumtaaz. takkatti as fuudhe feesbuukitti cala. Ani Feesbuukii san xiqqoo si lallaalee achumaan miseenjerii seenaa. Achi waa jirtii miire. Riskiin jirti. Amma taraan gara adiyyaa shawuti. Anillee xiqqooma fudhadhe akkuma isaa. Oromiyaa keessaa magaalaa kam jiraachuu feetaa? Masha Allah, gaafii bareedaadha. Handhuura Oromiyaa Finfinnee. Eh? Handhuura Oromiyaa Finfinnee. Masha Allah, namni 6 kiiloo. Garuu Namni handhuura Oromiyaa Finfinnee tana amma diinawwan marfamteetti. In fudhanna bilisummaan inni waan ta'eef dirqim gurratti caloo goone hanfu. Diinan marfamteetti. Egaa biyya keenya waan taateef Finfinnee jaalachuun baay'ee barbaachisaadha amma. Inshallah yoo rabbi jedhe fudhachuuf kenna. Shaggar galuu faniyaa karaa naannoftuu dammamaa shaggar galuu faniyaa karaa naannoftuu yomoo dargaa kiyyaaf kee abjuu naan himtu dammamaa kongoo dargaa kiyyaaf kee abjuu naan himtu. Salaalee ba'uufanii. Baranaa salaalee ba'uufanii waaqna na ceesinii. Bakkuma garaa. Amma taraan kiyya yaa rabbii. Yeroon yeroo qabsooti malee yeroo sirbaa miti. Okay. Gatata Oromoo. Gootota Oromoo keessaa. Gootota Oromoo keessaa. Ta'aa nu baate gara nu deebite. Goota Oromoo keessaa ta garaa nu baate gara nu deebitee kan jedhe eenyu? Ofuma kee fidattee ofuma kee deeffadhu. Sima fidate sima deeffata. Ati garuu namaa qopheessite kun simatti galagale. Beektaa? Beektaa? Ma beekes dhiises sima Laa gaafate. beektaa garuu wallaahi Ee, beeka. akkuma tasaa beekte. Ee beeka. Beektaa? Ati beektaa akkuma tasaa beekte. Maqaa afaanii nama jarra barra jira garuu. Warra bara jiraa Ee miti? wallaahi. Kan Yoon garaa beekin baatee karra barraa maal fayyadare? garaatti nu deebite. Ta garaa nu baate garatti nu deebite. Kiyyee dhiira jirti. Eenyu dhuguma? Waan beektan. Sima gaafatame atummaan deebisi gaa. Hin du'e miti Jechuun maal. anuma gaafatame. Barsiisu hin du'e. Atummaan Gaafatame. atummaan Tasaa deebisi. beektanii. Yoo akka tasaa beektan. Akka tasaasani yoo ati wallaaltee nuti illee sirratti himna. Wallaahi hin beeku. Okay, wallahi gaafii kunillee gaafii asumaan akka barumsaatittis baay'ee isiniifis fayyadamee yaanna. Namni tagara dubaate gara nu deebite jedhee Haaji Adam Saaddooti. Finfinneetti yeroo diinaan qabamee jedhe waraqaa galmee baatee deemuun jechuudha. Galmee Hamama seenee nyaate. baatee deemuun hunda isaa garaa isaatti gadi nyaateetuma feetannaa ajjeesaa waan feetannaa godhaa tagara nu baate gara nu deebite jedhe akkasitti ciitii isaa san guutuu dho'ifatee jechuudha. Kanaaf asumaan ammoo waan kana akka barumsaatittis waan godha hiikecha kaayee kan duroon godhe. Anaa bilisummaati. Haadha bilisaa. Bilisaanis. Isaanillee rafaa jira harka irra. Haadha fuudhis. Kee kun gurgudduma dhufaa yaa nami. Nama ofii. Nama ofii jaalattu moo nama si jaalatu walii jiraachuu jaallaa feeta. walii jiraachuu filattaa jedha. Nama ofii Nama ofii jaallattu moo jaalattu moo nama si jaalatu waliin jiraachuu feeta. jiraachuu filatta. Osoo ana ta'e qaata xapha. Nama ofii jaaladhu waliin jiraachuu fedha. La. Ofii gadi jaalatu waliin? La. Wallahi. La. Sirriidha waan namni kan ofii jaalatu. Nama si jaallatu duukaa jira ofii kee yoo jiraatte yoo ofii kee hin Garuu jaalatta namni taanaan hunduu walqixa wal jaalachuu qaba. Garri lachuu walqixa wal jaalachuu qaba. Haa ta'u malee. Atiin qofaan jaallannaan inni kan biraa jaallachuu danda'a. Inni sin jaallatu taanaan akkamiin amantee waliin jiraatta? Mushkila Gaaffiin katee. kun Jidduu kana gaaffiin kun lamaanitti gaafii keenya dirqama. gaafii asii wal gurguruu miti. Gaafii hordoftoota keenya wajjin hordoftoonni keenya gara komantii. Waliin jiraachuu gatillee jaallachuu qabda barta. Ani akka mataa kiyyaatitti akka kiyyatti Amma fakkeenyaaf gaafii kana isin deeggara. Gaafii kana atillee yaada kee kennatta isin yaada ofii kennattee jirti. Kamaali jette ofii jaallattu feetee miti. Angaloo akka kiyyatti amma jaartii yoo dabaladhe fakkeenyaaf gaafa dabaladhu tana jaalattuun Kottu barbaada. nyaatta. Dhuguma isin jedha tana jaalattuun barbaada gaafa dabaladhu. Akkasii kaa. Sababni tana jaalattu jaaladhuu fi fuudhuu yookaan ammoo waliin jiraachuu barbaaduuf maali seetan? Kan an jaaladhu suni na jaalachuu dhabuu dandeesse waan ta'eef Akkasii bara. kan isin na jaalattu naaf wayya. Ati garuu ofii jaalatti filadha jette ka ofii kiyya jaaladhu naa ta'a jette. Ani garuu Amma fakkeenyaaf si jaaladhee si Akkana wajjin jaalatti. jiraadha ramoo kam? Eh? Si jaaladhee si waliin jiraadha ramoo kam? Walqixa. Walqixa. Atillee na jaalattee si na wajjin jiraata. Anis si jaaladhee si wajjin jiraadha. Osoo an si jaalachuu baadhee Mushkila yookiin katira osoo ati na na miskina jaalachuu yaani. baattee rakkoodha jidduu kana jechuudha. Ahaa, gara maraanuu rakkoo dubbii Eh, wallahi asinis yoo raraan taatu. akkas isin garuu kan isiniif fakkaate murteessuu dandeessu atillee dabalataa kenni gara gaafii keetii. Amma gaaffii wanti isin amma ibsite as teessan odeessitan kuniif gaaffiin kun wal fakkaata ani eessa dhaqa. Ani abdii amma Kalaas fakkeenyaaf na deemnee jaalata. yoo ta'e. Lakki akkana jedha. Abdiin na Immoo- jaalata qoyimee amma fakkeenyaaf abdiin na jaalata. Fildee Ani isa hin kana fildee bar jaaladhu. kana fildee bar. Ati san jaallattu Fakkeenya siin jedha. eerumi gaara Ani isa utuu hin jaalanne akkamitti itti heerumuu Nama ofii jaala jechuun gaafichi gara lama deemuu danda'a. gara lamatti Malee deemuu danda'a gidduus dhaabbachuu danda'a. Amma gara lama deemuu danda'a. Kan jennee fillee hin xumurraa namni ati jaalatu sun yoo si jaalachuu baate wanni sun ni hir'ata. Eegaa. Garuu yoo inni illee si faana si jaalate ajaa'iba ta'a. Sitti kikkii dhufa jechuudha. Kanaafuu yeroo jaalalli amma yeroo ammaan tana jaalalli wanni isiin akkana tattaatee bakka hedduutti akkana tattaateef sababa namni kun lama wal qixaan waliin jaalanneef jechuudha. Itti dabre. Maal jedhama? Gaaffiin hadiyyitti akkana jedha. Jaalallee kee Raffisuun bilaali. maal jettee waamuu jaallattaa? Sa? Jaalallee kee maal jettee waamuu jaallattaa? Lubbuutiyya, Ishee. lafeetiyya, garaatiyya, lafeetiyya, Ishee. dugdatiyya, Tole. Onnee kiyya. onnee kiyya, as eessanan, onnee tiyya, Keessa kiyya. marrummaan tiyya, keessa tiyya. Maal tabe? Uummata kana hin beekne. Mataa tiyya. Luka kiyya jettaan. Iji tiyya. Okay. Afaan. Ee wallaa ija tiyya. Kanaafuu waa hunda kiyyaa jechuudha. Jaalalleen kiyya waa hunda kiyya I love you jedha. Amma gaafii nagahee jira gaafiini. Ati ishee xixiqqoo waan ittiin silaan maaluma muraatiif deemu jettee Yaa isa fudhadhati. Ila akkana jedha. Sirba jaalalaa. nuuf sirbii yes. Itti muddii. Hosii dabarsaa. An sirba hin beeku kaa. Eh? Sirba hin beeku. Sirba jaalalaa sirbeedha. Itti muddi takaakuun asumatti. Sirba jaalalaa. Intini si rukunnaa dhibanne. Kalaa sirba jaalalaa si sirbure. Ka shamaraa feetamoo ka dhiiraa feetamu? Feete sirbi. Eh? Sirbi feete sirbi. Ka shamarrallee yoo ta'e. Sirba jaalalaa jetta. Maa? Sirbi. Sirba jaalalaa isin affeera ka bakka. Ittillee hin qophoofne qophiis miti silaa osoo kun osoo isin gahee isin irra gaariidha. Ati garuu waa hunda namaa qopheessite wanti intatti namaaf yaaddee qopheessite sun simatti galagalatummaan itti fufi. Meeqas tokkochuu isin affeera moo isin dabalamoo? Haga dandeessu hoofi. Bas xiqqoo isin sirba jaalalaa keessaa mataa qofa isin jedha mataa qofa. Miila dhiistee mataa jette. Hmm? Gidduutti Jalqaba. dabali. Jalqaba qofa isin jedha jechuudha. Mataa jechuun jalqaba jechuudha. Jettee nama wayinatti fakkaatte akkam. Yalla. Jalaa badee akkam. Akka hirribaa keessa Kama badee. keessaa filadhu wallaale sirbi jaalaa kun asiinis jira asiinis jira asiinis jira asiinis Isa jira. walumatti qabee gidduutti jedhe. Tokko tokko keessaa filadhaa. Eegaa. Biiftuun baate fakkaatti si mucayyoomee akkam na goggoote mi'eessumaan seente onnee tiyya fuute jaalalaa moohame har'a harkaa ijaatoo qalbiin si na buute wal barra osoo maqaa keetu natti himte. Maa Isin dabaluu malee. Lakki gaaffii nuti keenyatti nuuf hafuuf wanaadha bilaaloo. Yaa Rabbi yaa Rabbi kama dura duraan nagaa isaan tuna dhufe amma. Osoo maal argattee gammaddaa. Durallee wanti kun shaggee karbaalee itti galagalee ammallee. Maal argattee? Gammadda. Amala kee keessatti. Haadha muraal. Haadha muraal. Haadha bilisa. Haadha bilisa shuub. Itti miti. Dhagawa waa isin jiraattu sana. Maal na jechuudha maqaa ilma keetii yoo Bilaali argadheera jedhanii ka. Silaa waan gammadu. Laa kan itti gammaduu qabdu. Kan itti gammaduu Yalla, qabdu. yaada Osoo maal kee argattee galaa. gammaddaa amma yeroo kanatti. Bilisummaa osoo argadhe sirriitti gammada. Sirriitti. Okay. Bilisummaa yaani Oromoo jechuudha. Oromoon osoo bilisoomte Gabrummaan sirriitti dirqima jedhee bilisummaan jedhee jireenya kee keessatti eegaa sirriitti. Akkanumallee gaafiin koone nu yeroo kanatti baay'ee kan nu rakkise maali? Gabrummaa. Waliigaltee dhabuu. Waliigaltee dhabuudhaa gabrummaadha. Osoo Oromoo waliigaltee qabaatee Bitamuu. osoo bilisummaa arganne Sirriitti namni gammada. hunduu ni gammada. Waan hojjetu irratti waan hundumatu isaaf ta'a. Kanaafuu gaafilee bareeda si ga'e wanni arge rabbiin bilisummaa tanallee nu haa bilisoomsu yaa rabbi bilisummaa tanallee rabbi nu bilisoomse. Amiin. Yaa rabbi nu bilisoomse. Amiin. Yaa rabbi Jawaar hidhaa nu baase. Amiin. Yaa rabbi Baqqalaa hidhaa baase. Amiin. Yaa rabbi Hamzaa hidhaa baase. Amiin. Yaa rabbi Oromoo tana tokko godhe. Amiin. Yaa rabbi Oromoo tana tokko godhe. Amiin. Yaa rabbi hin dandeetta. Amiin. Gooftaa kiyya. Amiin. Hamtuu nutti as deemtu yaa rabbi nurraa deebisi. Amiin. Balaa bahaa rabbi nurraa deebisi. Amiin. Balaa dhiyaa rabbi nurraa deebisi. Amiin. Balaa kaabaa rabbi nurraa deebisi. Amiin. Mufachiisi yaa rabbi nurraa deebisi. Amiin. Mufachiisi yaa rabbi nurraa deebisi. Amiin. Yaada muraada kenna yaa rabbi nu guuti. Amiin. Yaa rabbi dhibamaa kenna kan yeroo kana haa jedhu yaa rabbi nu fayyisi. Amiin. Yaa rabbi hin dandeetta ijoollee suuta darbiyaa keessaa rakkataa jirtu hunda yaa rabbi nagaan biyya isaaniitti nu galchi. Amiin. Yaa rabbi rakkataa hunda yeroo kanatti kan yaa rabbi jedhu hunda yaa rabbi nu dhaqqabe. Amiin. Haganuma du'aayin keenya inshaalla tafti rabbi itti haa guutu. Allahumma salli alaa Muhammad wa alaa ali Muhammad.